हिंताले हिंताले हिंताले। डॉक्टर रावी कांत माकारला जन्म यूनिवर्सिटी अंबो के सत्ती कॉलेजी बिजनेस इफ इकोनॉमिक्स रत्ती प्रोफेसर गरगारा मनवर नोता फाइनेंस थी। माल जेते गाफड़ू ती उफते ओल सिंते बलबला रुकते हचे को सिनर का पुड़ते वाय केफ चेली सो हिंतोलु ओल मकेफ कुनी सीफ हिंमलु। आंबो के सो गोत शनिफ जराचु सानी रुबतु बकरेमन हुंडुमाती हवासा वलीन वली गलानी जराचु रुबचुन आंबो के सत्तिल्ले अकसुमा वंतोता हवासान वलकबतन इरत्ति फोले फंडो किननी अकोजतन रुबतु। डॉक्टर रावी हालेतीन वल्ले हचालु हुंडेसा हाक ऐसातीन गाफतन वललो साबर रेसनी फी सिर्बन रत अकस जचुन रुबतु। 2 years ago I am here in Ambo. I witnessed the saddened situation of death of Hachalu Hundesa. Waggala manarra asmagala ambo ke senture yero du gaddisisa ajjechan welisa bekama Hachalu Hundesa dagam ummatni hangam akka Hachalu Hundesa jallatu yero sikanam beku dande Hachalun akka welisa qofantani kanenu badde garu treni quqamain ummatasa ummatoromuf qawun irretterge Hachalun nama addatausa senajrenye sagafachufi dubbisuudhaan hin hubadde sunammo caalaatti akka ni hubadhu na kakaase namni kun maaliif goota oromoo akka ta'e sirriitti hin qoradhe jaalala uummataa hangas ga'u kana eessaa fidee kan jedhu iyyaafachuun eegale. Akka baatee taffee hin deebine haala keessa jirtus nuuf hin naamne gooti kee nuufti ta'e hin boochima yaa sabaa waldhammaqsa walitti hima. Ravin Haletin Wallekana Hojjatan Yemmuu Ibsan Akkas Jedhu. When I gone through his biography and history, I found it is very much inspiring to all the people. Hanguman Waisa Beka Dhufen Anle Dur Yero Biyya Ko Ture India Keessatti Jechuudha Sagantaawwan Garaa Garaa Irratti Nan Sirban Ture Sirba Haqa Hachalu Jedhu Kanallee Guyyaa Kabaja Yaadannoo Isaa Waggaa Lammaffaa Irratti Anallee Yaadannoo Isaa Kan Hojjadhe Ani Hachalu Baay'een Jaalladha. Sana booda afaan Ingiliziitiin waa'ee Hachalu Hundeessaa ilaalchisee walaloowwan baay'een barreesse. Dabareewwan hojii kan yuunivarsiitii Amboo keessatti argaman kanneen biroo akkasumas barattoota koo muraasatti agarsiiseen akka isaan afaan Oromootti naafii kan hin taasise. Anis namoota muuziqaa qindeessan waliin wal argeen irratti dubbadhe isaanis naaf qindeessan. Kana gochuuf yeroo baatee 4-5 ga'us natti fudhateera. Sirbi kun jaalalaaf kabaja Hachalu Hundeessaaf qabu kanan ittiin agarsiise. Dr. Raviin kaayyootti wallee kana baasaniifis yeroo dubbatan. The main motto of this song is to accomplish his goals of Hachalu Hundeessaa. Kaayyoon koo waan Hachalu Hundeessaa jalqabe kaayyoon isaa akka galmaan ga'u taasisuuf beeksisuudha. Anis akka uummatni kaayyoof abjuusaa dhugoomsu gochuuf kakaasuudha. Gadduurra jabaatanii cimanii yaadaa fi kaayyoon isaa akka galma ga'u gochuudhaaf. Jedheen kanan sirba kana hojjadhe yoo uummatni tokko ta'e hojjate milkaa'ina argamsiisuu danda'a. Akka biyyaattis uummatni Itoophiyaa tokko ta'e hojjechuun jijjiiramaaf onnachuu qabaan jedha. Wallee yaadannoo waggaa lammaffaa weellisaa jaallatamaa Hachalu Hundeessaaf hojjetan kana maatiin Hachalu Hundeessaa ni beekuu jennee gaafannee ni jirra. Dr. Raviin akkas jedhu. Wife of Hachalu Hundeessaa Kiya has come over here. Haadha warraa Hachalu Hundeessaa Kiyyaatti agarsiiseen ture dhimma kana. Sirbi kuni ifa kan ta'es haadha warraa Hachalu Hundeessaatiin. Gara Amboo dhuftanii barsiisuu keessanitti akkasumas immoo wallee kana yaadannoo Hachalu Hundeessaaf taasisuu keessanitti anis gammadeera maatiin koos gammanneerraadha kan naan jette. Duuti kan kee dachee mara raasee xiqqaa guddaa bakka jiruu kaasee afaan baadii hatni hin naqatu haga fannoo gumaan kee akka baatu.
Dr. Ravin walli afaan Hindi kan filmii bara 1998 bahe filmii biyya Hindii keessatti beekamtii qabu taateewwan bebbeekamoo kan akka Shaarukh Khan fi Kajal akkasumas Rani Mukherjee irratti hojjetan Kuchi Kuchi Ho Taaye jedhamurraa haala kanaan sagalee isaaniitiin weellisanii jiru. Naa jaane keessaa ehsaas hai bujhtii nahi hai ye pyaas hai क्या नशा इस प्यार का मुझ पे सनम छाने लगा कोई न जाने क्यों चैन होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए